Wanni soomana balleessu waa sagal jedhaniin qacelloon lakkaa'u. Lakkaa'uus qabadhus du. Tokkoffaa fi lammaffaan nyaata fi dhugaatiidha beekaadhaan. Beekanii tanaa jabeessitu. Nyaata fi dhugaatiidha beekaadhaan beekaadhaa jechuudha. Sadaffaan haqqisuu yoo uf qoqqifachiisuu beekaadhaan beekan uf haqqisiisuu. Akkanumaa looga kana numa jiraami haqqisiisuu. Irra jechuun kun irra deddeebi'uutti hin bareedu. Hiikkan isaa ifumaami nama hunda biratti. Beekan uf haqqisiisuu jechuudha. Tattaaffii godhee abbaan uf haqqisiisuu. Yoommoo haqqisaan isa injifate. Sababaa dhukkubaatiif, sababaa waan adda addaatiif isa injifatee haqqisuun sun keeysan jiru sun soomanni isaan tuqamu duuba. Ha beekan ufii uf haqqisiise. Meeqa? Sadii. Afraffaan al-istimnaa'u xiqqooni ulfaatallee ammoo inna Allaha laa yastaahii min al-haqqi jedhan. Hayni sodallee hin qabu. Bishaan dhalcha dhiiraa yoo ka dubartii tattaaffii ufiitiin abbaan bishaan ufirraa baasuu jechuudha. Bishaan beekaadhaan bishaan dhiiras ta'ee dubartiis ta'ee bishaan dhalchaa ka Rabbiin nama keessatti uume san ka silaa jaarsaa jaartiin hoggaa waliin dhufan haajaa bayan san ati immoo harka keetiin fi waan adda addaatiin tattaaffii gootee bishaan san ofirraa baasuu jechuudha. Soomana balleessa. Gaariidha laali namni amma gariin soomanuma kana keessa Rabbi namatti hin fedhini hin dhabamu beek hin dhabamu gulufaan fardaa gola golaa baya beeka godha jechuudhaami wallaalan. Afraffaan al-istimnaa'u janiin. Tawaa hundarra ajaa'ibaa immoo ta namnilleen ittiin dammayne. Shanaffaan al-azmu ala al-fixri nin fura jettee jala sararuudha. Nin fura soomana jettee ufitti himnaan soomanni kute. Tun immoo dubbii miliqaati. Dhugumatti waan ulfaattulleedha. Namnillee waa akkanallee murtii akkanarrallee waan gahu soomana kana nin fura jettee murannaan niyyaa diide jechuudha. Kanuma kanaami niyyaa duraan nin soomana jennee niyyenne isaan nin furaa muratte deebitee niyyaan sun diigamte soomanni kuteera. Hedduu ulfaattu dhokattulleedha. Jahaffaan aljimaa'u amdan beekaadhaan warra fitti ida'amuudha. Guyyaa Ramadaanaa adda eeguun gaariidha. Guyyaa Ramadaanaa halkaniimi guyyaa Ramadaanaa. Torbaffaa fi saddeettaffaan maal lakkaawaa jirra? Waan soomana cabsu. Torbaffaa fi saddeettaffaan dubartii xaharaa dhabuudha. Sunnaan baatii sun itti dhufuudha. Yoo da'uudha. Lachuu adda adda lakkaawama. Dubartiin takka deenyaan soomanni cabetu. Amma har'a amma zuuruma asruma kana yoo deesse Rabbi nagaan haa hiiku. Cufa nama da'uu deemuu Rabbi nagaan haa hiiku. Rabbi rakkisin duuba. Amma zuurii kana asrii kana irraa gobaanu kana dubartiin takka yoo deesse soomanni sii har'a amma harkaa qabdu kun kute jechuudha. Adabre immoo kama guyyaa har'aa kanaatti beeku soomanni irraa haasa'u jiru. Guyyaa har'aa kana. Meeqa? Torbaffaa fi saddeettaffaadha. Torbaffaan aharaa baatitti dubartiin dhabdu sani baatirraa ka dubartiin dhudhufu. Saddeettaffaan dubartiin takka dahuudha. Saylaffaan Rabbi namatti hin fedhini amantii Islaamaa keessaa bahuudha. Nam tokko ka'ee amma murtaddii yoo ta'e soomanni isaa cabeera. Rabbi namatti hin fedhin. Diinirraa Rabbi waan diinirraa nama baasu Rabbi namarraa haa qabu.